إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. الله أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا أن ينفعنا بما سمعنا، وأن يجعلنا إخوانا متحابين في الله على سرر متقابلين. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan takka ni fida. Jiruu duniyaa tana keeysatti amrii adda addaa gara gaggalcha. Waan fidu kana keeysatti fatanaa hedduu fida. Gariin fatanaa tana ni dabra, gariin ni kufa, gariin mokkoromma isaa kanaahuu hin beeku. Ilma namaa tahee ka duniyaa tanarratti argamu hundinuu mokkoromu malee duniyaa tanarraanuman deemne. Bakki amma jiraachaa jirru kuni iddoo ittiin mokkoromnu jechuudha. Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee, alif laamiin, ahasiba annaasu, ilma namaa jedhe. Sa ilmi namaa kun ni saha, ni yaada, an yutrakuu, kan lakkifamu, an yaquuluu aamannaa wahum laa yuftanuun, akkanumatti Rabbitti amanne je'ee kan mokkoromin, kan fattanamin, akkanumatti jiruu duniyaa tana gubbatti jiruu bareedduu jiraateetuma bashannaneetuma nagiyaan bobbee kagalu. Laa, ni mokkorama. Duba namuu akkaataa adda addaatitti mokkorama. ولقد فتنا الذين من قبلكم، أمة إسنين در دبر مكرر جرة، فليعلمن الله الذين صدقوا. ويت فتنان dhufte Rabbiin adda baasuu fi isaanan dhugaan diin isaaniitti irra sabatan, amantii isaanii jabeeffatan, imaana irratti gad dhaabbatanii fi walayaclamanna alkaadibiin, warreen fakkeessu, warreen sobu, warreen wayta fitnaan takka, musiibaan takka buute diin isaa lakkisee deemu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adda baasuu fi. Kanaaf waan amma biyya keessatti argame, rakkoo amma biyya keenya keessatti argamte, musiibaan amma buute tuni fatanaadha. Fatanaan tuni gizee dhufte, musiibaan tuni gizee buute, balaan tuni gizee dhufte, hawaasni maal ta'uutu irraa eegama? Dhaamsa hawaasaaf qabna jechuu. Lammaffaa, warreen amma biyya bulchaa jiru, warreen imaamota fidaa jiru, lubbuu qulqulluu ajjeesaa jiruufis akka guyyaa qiyaamaa hujjaa irratti ta'uufi. Silattuu namni dhaamsa keenya dhaga'u jiru, ammoo akka guyyaa qiyaamaa hujjaa irratti ta'uuf isaaniifis dhaamsa qabna. Wayita dhaamsa kana dhaamnu, amantiin keenya maal nuun jette, diin keenya maal nuun je'e ilaalcha jedhuuni malee, nahnu bari'un mina siyaasa, siyaasaarraa nuti qulqulluudha. Paartii takka illee hin deeggaru, paartii taanillee ol hin qabu. Ammoo zulmii biyya keessatti deemaa jirtu akka dura dhaabbannu wanti nu ajaja waa hunda dura diin keenya, islaamummaa teenya. Li'anna diina al-islaam, diinni islaamaa wanni irratti gad dhaabbate alhaq, alcadaala, haqa irratti gad dhaabbate, walqixxummaa irratti gad dhaabbate, qisti irratti gad dhaabbate. Maqaan Rabbii babbareedaa 99 keessaa tokko alhaqqu, haqa jecha jedhu kana duba garte. Kanaatu akka dura dhaabbannu nu godha. Kanaaf warreen dubbii sharaf, warreen dubbii akka fedhetti fassaratu yoo jiraate ifillee rabbashinii. Nuti akka diin islaamitti dubban, akka amantiin keenya nu ajajjetti dubbannaa jechuudha. Wayita balaan takka buute hawaasarraa maaltu eegama? Takkaffaa, التغيير سنة الله. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan fedhe akka fedhetti garagaggalchuu, jiruu tana akka fedhetti oofuun sunnaa isaati, karaa isaati. Kaleessa qabaataa meeqa argite, arra dhabaa meeqaatu jira. Kakalee mootii ture. Arra ni kufa. Ka kaleessa arkate arra ni dhabaa jechuudha. Amrii tana waan gara gaggalaa deemu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaatu garagalcha, isaatu harkaa qabaa beekuudha. Ammoo wanni bakka kanatti ati irratti xiyyeeffattee laaluu qabdu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa balaa takkan fidu, musiibaa takkan buusu, hangaanii fi ati ni'maa Rabbiin siif kenne firraa jijjiirtutti. Zaalika Rabbiin Quraana keessa dubbate, bi'anna Allaha Rabbiin lam yaku mughayyiran ni'matan alaa qawmin hattaa yughayyiruu maa bi'anfusihim wa anna Allaha samii'un aliim. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagaya ummata tokkoof kanne, qabeenya ummata tokkoof kanne, ni'maa ummata tokkoof kanne irraa hin jijjiiruu hangaanii fi ummanni if jijjiiranitti je'eeti Rabbiin suuraa Anfaal keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf dubbatee jechuudha. Hadiisa al-Qudsii keessatti maal ja'a Rabbiin? Wa izzatii wa jalaalii, guddina kiyyaan kakadhe, jabeenya kiyyaan kakadhe, gabrichi tokko waaniin an fedhurraa gama waaniin an hin feene hin sosso'u, takkaa amrii tanarraa buqqe'ee gama amrii taan hin tarkaanfatu, hangaan ani waan inni jaalaturraa gama waan inni jibbuutitti achi isaaf tarkaanfadhutti je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Takkaffaa kana. Lammaffaa, attafaa'ul, tafaa'ula bareedaa qabaachuu. Attafaa'u siimaatul muslimiin, tafaa'ula bareedaa qabaachuuni mallattoo namni islaamaa ittiin beekamu keessaayi. Mallattoo warri iimaana qabu ittiin beekamu keessaayi. Nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wa sallam tafaa'ula bareedaa qabaachuu ture. Amriin takka gizee dhufte Rabbiitu fide, inshaa Allah Rabbiin ni kaasa. Kheyriif Rabbiin fide, Rabbiin ni jijjiira. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Eega jabaatte booda Rabbiin ni laaffisa. Eega dukkanaawe booda Rabbiin ifatti nu baasa. Eega hawaasni kun akka zallamame booda gaaf takka haqa isaa arkatee waan barbaadu san irratti ni gahaa jettee tafaa'ula bareedaa takkaa zannii bareedaa qabaachuu. Ilaalcha bareedaa Rabbii keetiif qabaachuudha duba garte. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan takka ni fida, wayta waan san fide immaa badii ati hojjetteef fida Rabbiin takka. Immaa Rabbiin si mokkoruufi fida, fatanaa tana ni dabartamoo ni kuftaa si laaluufi. Lama. Sadaffaa duba gartee Rabbiin namuma jaalatu mokkora ammaas. Akkanatti gizee musiibaan takka, balaan takka shakhsiyyan akka dhuunfatti gizee si dhuftees, akka hawaasatti gizee dhuftees, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan kana kaasuudhaaf ta'a, jijjiiruudhaaf ta'a jettee ilaalcha bareedaa, zannii bareedaa Rabbii keetiif qabaachuu. Ana inda zannii abdii bii, ani bakkuma gabrichi kiyya itti na yaadeen jiraa je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nabiin Rabbii irraa odeesse. Sadaffaa, tasliimul amra lillaah, amrii Rabbiif kennu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa anta turiid wa ana uriid wa kullunaa nuriid wallaahu yaf'alu maa yuriid. Atiis ni feeta, ni hawwita, aniis, abalus, hundi keenya ni hawwina, ammoo Rabbiin waan fedhe hojjata. Waan Rabbiin hojjatu irratti abbaan fedhe Rabbi gaafachuudhaaf hin taa'u, akka fedhetti gara gaggalcha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Waan Rabbiin murteesse jaalachuu, ilaalcha bareedaadhaan, qalbii iimaana qabduun fudhachuu. Maa asaaba min musiibatin illaa bi'idhnillaah wa man yu'min billaahi yahdi qalbah. Balaan takka nama tokko hin xuytu, musiibaan takka hin buutu illaa bi'idhnillaah, fedhinnaa Rabbiitiin malee. Wa man yu'min billaahi, nama Rabbitti amane, wayta musiibaan takka buute kaani quba laachuu, achi fiiguu dhiistee. Waan tana Rabbii fide, Rabbiin ni kaasaa jettee nama Rabbitti amane, yahdi qalbahu, Rabbiin qalbii isaa qaceelcha. Bima'naa tawfiiqa siif kanna, Rabbiin karaa bareedaa si garsiisa, jecha bareedaa si dubbisa, waan hin fakkaane hundarraayi Rabbiin si eewaluudhaan si qaceelchaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbateeti, musiibaan takkallee nu hin buutu, nuti osoo musiibaan sani hin buune azalitti katabnu malee, illaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha, osoo isiin buutee lafarratti hin argamne achitti murteessinu malee hin taane jedhe. Achi boodatti aanse Rabbiin, likay laa ta'saw alaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Rakkoo isin mudatte irratti, balaa isini dhufte irratti akka rahmata Rabbiitirraa garaa murattee, khalaas, nuti wilii akkanumatti hafna, nuti akkanuma dhamaana, nuti duraanuu akkana, nuti duraanuu akkasii akkan jenneefi takka. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, waan Rabbiin siif kennetti, gaafa Rabbiin aangoo takka si harka kaayees, gaafa Rabbiin waan takka irratti abbaa si godheesi, akkaani fidhaadattee nuti nama akkanaati, nuti akkana, nuti akkasii akkan jenneefi duba garte. Kanaafi waan dhufaa jiru kana hunda Rabbumaatu akka fedhetti gara gaggalchaa jira jechuudha. Afuraffaa, waan amma dhufe kana keessatti wanni nuti akka yaadachuu qabnu ni'matul amni wal amaan. Nagayaan bobbaatee galuun, nagayumaan mana kee seentee bahuun, osoo nam takka sitti hin dubbanne, osoo nam takka quba sitti hin laan, osoo ati akkan akkas isin hin jenne nagayaan bobba'anii galuun kuni ni'maadha. Nageenyi yoo jiraate biitti jiraata. Yoo nageenyi jiraate diin keetillee gaggeeffachuu dandeessa. Kanaafi ni'maa akka yaadannuuf akkaanii fi nageenyi kuni, biitti takka nagaya qabaachuun, tasgabbii qabaachuuni akkaanii fi wanni waan sanitti qixxaa'u akka hin jirreef Nabiin hadiisa keessa dubbate alayhi salaatu wassalaam, man asbaha aaminan fi sirbihi. Laal jecha itti wassafe Nabiin: namni goojjoosaa isaa keessatti nagayaan bariisifate, mana isaa keessatti, mucaafan fi badani, kan fayyaa qabu, indahu quutuhu wa quutu yawmihi, waanuma guyyaa san nyaatu namni qabu, faka'annamaa hiizat lahu dunyaa bihadaafiirihaa, duniyaan tun waan isii keessa jiru bareedummina isiiti wajjin akka waan walitti qabamtee isaaf kennamteeti. Nagayaan akkanatti bobbaatee galuu kana laaftutti hin laalin. Biyyatti obboleeyyan kee dhumu jiran, biyyatti obboleeyyan kee rasaasa ofirraa eegan, biyyatti namni gabbee waa takka dubbachuu dadhabeera. Saa ammaan dhaabbadhee dubbadhu kanatti lubbuu namaatii bahu jira. Namni hangan takka sodaatee, baru anaa dhawamaa, baru abalu, baru taraantiyyaa if eegaa. Nagayaan akkatti bobbahanii galuun kun waan safaaxaa miti. Kanaaf isaan san yaadattee ati nagaya amma keessa jirtu kana irratti illee Rabbiif galata galchuuni akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tumsa barbaaddu sani haqa godhattu si taasisaa jechuudha. Shanaffaa fi kan dhumaa duba gartee, taqdiimu maslahati al-caam ala maslahati al-khaas. Dhimma dhuunfaa daran dhimma hawaasaa dursuu, an beekamuu daran rakkoo hawaasaa dubbachuu, an sabboonaa haanaan jaan jechuu daran hawaasa kanaaf maaltu bu'aa qabaa yaadu, ani jeynaa namni haanaan je'uu daran hawaasni kun yoo akkam tahe furmaata argata, hawaasni kun yoo akkam tahe amriin isaa tola, rakkoon hawaasa kanaa eessaan furamuu dandeessi. Yeruma hundaahu cufuma ati maslahaa dhimma dhuunfaa keetii lakkistee dhimma hawaasaa yaaddu hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa fi kabajaas idoo malee taate. Kuni amala nabiyyi keenyaati sallallahu alayhi wasallam. Nabiyyiin takkaa sallallahu alayhi wasallam an akkana haa ta'u, an haa beekamu, an takkaa waan akkanaa yaadeen beeku. Yeruma hunda amrii hawaasaa isa yaachisa. Yeruma hunda amrii ummataati isa yaachisa. Yeruma hunda. Cufuma khalalli keeysattuu cufuma rakkoon amantii irratti argamtu, cufuma rakkoon diin irratti argamtu, cufuma rakkoon daangaa Rabbii tarkaanfatan, cufuma namni badii hojjechaa deeme akkami hawaasni kun tolan, akkami daangaa Rabbii kana tiifatan, akkamitti Rabbii isaanii gabbaran, akkamitti Rabbii isaanii sodaatan, akkamitti rakkoon hawaasa takkaa furamti, hawaasni tokko xiqqeenya irraa akkamitti guddata, akkamitti wallaalummaa irraa beekumsatti achi ba'a, akkamitti gabrummaa jala gama bilisummaatitti achi deema. Yeruma hundaahuu dhimma dhuunfaa daran dhimma hawaasaa dursanii yaaduun gama silaa waan barbaannu, gama silaa waan hawwinuufitti achi nu geessiti. As'alullaha jalla wa ala an yanfa'ana bima sami'na wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayh. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، دامسي خينيا خلميسا إسا هواسا دي، إسا هواسا صد، إسا هواسا تكجب، إسا إماموت مسجدا في تاجر، إسا دائما لفاء الخو رحمة ألتي رساسا متانا واجرو، إسا dubartii xixiqqoo intala amata 13 ta ilmaan yatiimaatiin guddisu jira nadhiisaa osoo jettuu waraana isaa itti ergee ajjeeysaa jechaa jiruufi duba gad silattuu hin fayyadu. Ammoo akka sheenaan namatti hin hafne akka reefu dubbat hundi keenya fuula Rabbii dhaabbannee hisaabamuuf teenya. Rabbiin gaafa san maa akkana jettanii dubbatina, maa akkana jettanii wanti hin jeenaa akka nuun hin jennee fi hujjaa irra dhaabna. Wanni jennuuni, yaa namticha ani mootii ifiin jettu, yaa namticha nama zallamaa jirtu, aboo haqatti dalagii, ballama guutii, ballama hawaasaaf himaa turte san ballama guuti. Hawaasni osoo san sirraa eeguu rasaasaan galata isaaf deebisu, isa fixuun, isa jeeysuun, imaama masjiidaa dha'uun kun haa dhaabbatuu. Wanni jennuuni, akkuma mootonni si dura kutan deemte atiis ni deemtaa. Saboo yoo aangoo nama Fir'aawna irraa aangoo qabaachaa turetu jira. Akka taarikaa dubbachuu qara'u jira Qur'aana keessatti. Aadii fi Samuudiis akka taarikaa qara'u jira. Gaafa Minilik ummata fixaa ture nam tokko hin jiru. Garuu ammoo seenaan numa jirti. Akka taarikaa qara'u jira. Atillee gaaf takka akka taarikaatitti si qara'uuf teenyatu. Abbaan fedhe waan fedhe yoo hojjete seenaan rahmata namaan godhu. Akkuma abaluus du'e, Hayla Sillaaseenis kaanis du'anitti wa anta satamuut walaakin taariikuka al-aswad, seenaan kee gurraachi, taariikuka al-akhbath, seenaan kee ajaawaan ni qara'ama. Daa'imni rasaasaan dhawamaa jiru san hin dagatamu. Intalti dubartii tan dhawamaa jirtu san hin dagatamu. Tanaaf reefu gizeen dubbadhe, alqadiyya akbar min asiyaasa. Dubbiin siyaasaa ol yamu. Dubbiin abalu paartii tana abalu paartii sanii miti. Dhimmi dhimma hawaasni nagayaan biyya isaa keessatti bobbahee galuu ni danda'a. Dhimmi hawaasni biyya isaa keessatti lafa isaa keessatti kabajamee jiraachuu ni danda'a. Dhimmi hawaasni tokko ani ilma namaatiif beekee biyya keessatti jiraachuu ni danda'a. Amantiin Islaamaa lubbuu ilma namaatiif, dhiiga ilma namaatiif kabajaa guddaa kennite. ومن ذلك ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. ilmaan Aadam ni kabajnee anaa miti kajee Rabbii anaa fi isin hunda uume dubbat. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Ilma namaa kana haala bareedaa keessatti uumne Rabbiitu jedhe. Lubbuu ilma namaa tan haala bareedaa keessatti uume Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni kabaja. Kanaafi duba gartee akka amatti dura dhaabbata. Diin keenyaan nu ajaja zulmii dura dhaabbachuu. Laysa lilfitna, fitnaafi miti, faaruu namaatillee barbaadaafi miti, abalu nu haa deeggaruu, abalu akkas nun haa ja'uufi miti. Wallaahi lillaahi khaalisatan lillaah, fuuluma Rabbii barbaadaaf kan dubbannu ammaas. Zulmiin dhaabbachuu qaba. Maali badiin imaamaa? Bar imaama jechuun hawaasa biyya sanii keessatti namni akkaan kabajaa qabu, namni tasgabbii biyya saniitiif dawaa ta'e imaamota masjiidaati. Antum ta'rifuun, namni tokko imaaman ta'u yoonii fi adaalat dalage, yoo akhlaaqa bareedaa qabaate, yoo amala bareedaa qabaate, yoo naamusa bareedaa qabaate, yoo nama Rabbi sodaatu tahe malee namni imaaman ta'u. Kana ni beektanii? Imaama jechuun nama akkam jedhee isiniin ja'a. Maali badiin imaama hawaasa gaariitti ajajee hamtuurraa dhoowwu, hawaasni gizee jeeqame tasgabbeessu, hawaasni gizee badii hojjete badiin hojjetinaa jedhu, tasgabbii biyya saniitiif nama dawaa ta'e wanni rasaasaan dhawan ajjeesaniif maali? Shaashamannee keessatti ajjeesan, dheengadda torbaan dabre Baddeessattis akkasuma dhawan ajjeesan. Hay, warra silaa nagaya biyyaa eegu ajjeesaa nageenyi ati biyya sanii fiddu maali? Takka. Lammaffaa, takkaa masjiida keenya keessatti bombii baastee beektaa? Takkaa masjiida keenya keessatti qawwee baastee beektaa? Takkaa masjiida Rabbii ka biyya jiru san keessatti eega hawaasaan Rabbi sodaadhaa jechuu, eega hawaasaan gama Rabbii deebi'aa, eega hawaasaan biyya guddisaa, eega hawaasaan wal kabajaa, eega hawaasaan wal qabadhaa jechuudha. Takkaa masjiida keessaa meeshaan nama shororkeessitu baateen beektu. Ammoo faallaa ta'ee iddoo biraatti akkasitti argamaa jira waan isin hundinuu quba qabdan. Maaliif hawaasa kana irratti xiyyeeffatamuu lakkisee warreen silaa biyya jeequ, warreen silaa biyya shororkeessu, warreen silaa biyya diiguu barbaaduratti xiyyeeffatamuu lakkisee imaama miskiina ummata islaamaa kana gaya biyya saniitiif utubaa ta'ee jirutti maaliif xiyyeeffatan? Kunis akka gaafiitti taa'uu qabaa jechuudha. Kana hunda namni diin beeku, namni islaamaa ifitti himee ija xiyyeeffannaatiin diinsaatiif dhaabbachuu qabaa jechuudha dur. Biyyuma Itoophiyaa jedhamtu saniif, tasgabbii biyya saniitiif, misooma biyya saniitiif namni utubaa nageenyaa ta'e ummata islaamaati. Masjiidni keenya cifuma isin benziila fitnaaf qabsiistan kan ibiddatti naqee dhaamsaa jiru masjiida keenya dur. Kanaafuu imaamotarraa, ummata nagayaatirraa ajjechaan dhaabbachuu qabaa. Kabiraa kaniin jechuu barbaadu, hunaaka mazluumuuna kathiir kan nuti social media irra beeknuu fi kan nuti hin beekne, ka dhuunfatti miidhame, ka dhuunfatti rakkate, ka haati irraa duute, ka abbaan irraa du'e, ka ilmoos bakka takka dhabe, haadha obboleeyyan lama bakka takka dhabe, ka duba gartee dubartii gudeedan, zulmii hangana hin ja'amneetu deemaa jira. Ammoo nama zallamameef, nama miidhameef, nama duba gartee mirga isaa eegamuu dhabeef yakfiihi illaah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf ni gaha jechuudha. Yoo ati aangoo keetiin miidhamaa ukkaamsitee sagalee isaa kan qabdu taate, halkan ka'ee duba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hidda dhamaanutti jiru kana daran nu dhihootitti himataa, huwa sayansuruhu, Rabbii san isaaf tumsuudhaa ta'a jechuudha. لأنصرنك ولو بعد حين إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته، هذا حديث نبينا صلى الله عليه وسلم. ربي ظالما قبا قبا بأي أنواعه، mootummaa isaa ta'u, waraana isaatii isaa ta'u. Ati as teessee kan naamusa namaa balleessituu isaa taatu, ka abalumaa jee abalumaa jee, zulmii adda addaatiin, ka gosaan namarra jaaramee nama miidhu, ka guruppiin namarra jaaramee nama miidhu, kanuma akka fedhettuu duba gartee if jaaree baaxil oofu, wallaahi Rabbiin ni arkatu. Rabbiin hin usu. Kanaafuu dura durso akkuma zaalima amma biyya jeeqaa jiru, biyya gubaa jiru kana duraa dhaabbannutti, nuti akka mataa keenyaatitti zulmii irraa walirraa dhaabbachuu qabnaa jechuudha. Inna Allaha la yumlii lizzaalim. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa zaalimaaf qaba qaba. Hattaa idaa akhadahu, yoonii fi takka qabe, lam yuflithu, isa harkaa hin bahu. Wakadhalika akhdhu rabbika idaa akhadha alquraa wa hiya zaalima inna akhdahu aliimun shadiid. Qabaan Rabbii keetii akkasi. Gandi tokko wayta badii hojjate, wayta daangaa Rabbii tarkaanfate, wayta zulmii baay'ise, qabaan Rabbii keetii hangas takka jabduudha. Inna akhdahu aliim, laaleessituudha qabaan Rabbii, shadiidun, jabduudha. Dhumarratti, yaa hawaasa keenya, wanni isni dhaammadhu waa lama. Takkaffaa, rakkoo amma biyya teenya irratti dhufte Rabbiin akka nurraa kaasuuf hujiin dheengaddaa paartii keessatti dalagan, imaama keenya faa, Sheekh Salaam faan hojjetan, hujiin san hujii bilisummaa namaaf argamsiistu. Arraahimuuna yarhamuhumur rahmaan, irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Isaanan garaa akkaan waliif laafan, Rabbiin garaa isaaniif laafa. Yaa warra lafa tana jirtan, garaa waliif laafa, Rabbiin rahmata isiniif godhaa. Rahmanni Rabbiirraa kajeellu zulmii nurraa kaasu. Rahmanni Rabbiirraa kajeellu zaalima harka qabu. Rahmanni Rabbiirraa kajeellu mazluumeedhaaf tumsu. Rahmanni Rabbiirraa kajeellu dadhabaan, miskiinni, hawaasni amata meeqa akka mataa cabsee deemu kun mataasaa ol qabatee deemuudha. Kanaaf namuu akka gandatti, akka biyyatti, akka ollatti, akka saahibatti, mana manatti namni hin dhoomin hin jiru. Warra as taa'u jiru kana hunda yoo gaafate, ollaa kee eenyu dhoome, ganda kee keessa eenyu dhoome jetteen, namuu mana manatti bakka zulmiin ittiin seenne hin jirtu jechuudha. Ummanni kun rakkataadha. Koronaan dhufeeti biyya teenya ni beeytan. Ummata qotatee galu, ummata mana galche kun dhufee ibiddatti shidetu. Hawaasa keessan kanaaf dirmadhaa. Akka lafa jalatti wali guuru jirtaniis, akka duba gartee firatti wali guuru jirtaniis, akka ollattis, akkuma hundattuu kuni karaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ittiin namaaf tumsutu. Ummanni san isin malee hin qaban. Madaawaan dhoomee hospitaala ciisu jiru, nama rasaasaan dhoomee ilaa amma waan itti wallaanamu dhabee taa'u jiru jiratu. Kuni nuufi isin malee nan takka hin qabu. Hawaasa saniif dirmachuun haqa silaa nuti barbaannu, waan Rabbii keenya irraa eeggamuuf kennaa takka. Lammaffaa, hundi keenya haa tawbannu kun. Wallaahi wanni akka tawbaadhaa bilisummaa namaa fidaan jiru. Wayitaan akkana jedhu kana dilii dalagu jirtanii jechuu kiyyaaniti. Wayitaan akkana jedhu an kasif dubbatuus atiis hundi keenyaa Nabi Muhammadin caallu alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam guyyaarraa hugguu 100 araarama Rabbii isaa kan kadhatu ture. Ataarif man huwa? Eenyu ni beektaa? Isa Rabbiin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Qadirii isaa hunda araarameefii jiru. Isa ja'u isinirraa namni narra Rabbi gabbaru hin jiru. Namni narra Rabbi sodaatu hin jiru. Namni narra haqa Rabbii eeggatu hin jiru. Atharu nnaas ala wajhi al-ard. Irra qulqulluu namaa, irra bareedaa namaa, irra caalaa ilma namaa yoo jaan, huwa nabiyyunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ergamaa keenya isaatu guyyatti hugguu 100 araarama Rabbi kadhate. Ayna ana wa anta? Anaa fi keessa jirra. Kanaafuu haa tawbannu. Tawbaan rahmata buusti. Tawbaan tumsa fiddi. Tawbaan akka duba gartee Rabbirraa waa arkannu gooti. Dhumarratti Rabbiin Qur'aana keessa dubbatee maal ja'a? Udhina lilladhiina yuqaataluuna bi'annahum zulimuu wa inna Allaha alaa nasrihim laqadiir. Gaafa lola Badriitiif dura hayyama kannu sahaabota san maal jee Rabbiin moggaase? Uzinanii hayyamameef eenyuuf? Sahaabota Nabi Muhammad faadhaaf. Maal? Akka zulmii firraa dhorkaniif, akka karaa Rabbii keessa bahanii zaalimticha kana firraa dhorkaniifi. وإن الله ربي على نصرهم إسانيف سورة لقدير دندهاد. ولكن السؤال دافي: كيف نصرهم؟ أكمت ربي إسانيف تمس. آمنوا بالله، ربي أمنا، داندا ربي إجة، ربي في القبل، ربي جبرا، قارتي أججا، هم دوركن. Gaafa isaan ajaja Rabbii 100% gaggeessan، إن الله نصرهم، ربي سبحانه وتعالى akkasitti isaaniif tumse. ألا صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين، فقد أمركم الله بذلك إذ يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلادنا آمنا مطمئنا، واجعل بلادنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر المظلومين في بلادنا، اللهم انصر المظلومين في بلادنا. اللهم إنهم حفاة فأحمدهم، وجياع فأطعمهم، وعراة فاكسهم، ومظلومون فانصرهم، ومظلومون فانصرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.